si wabalete live waraba tumaichu akka bofa kanatti mataa keessa niitiin yoon tumamne niitiin amantaatu kanatti immoo shamarran wallootu beeka waa'ee ulee jechuudha waa'ee ulee shamarran ama shamarran wallootiif ta'artii jechuudha yoo dhiirri tume jaalata deemti namuu amala garagara qaba rakkoon jiru kana bara akkuma naannawaatiin amala garagara qaba amma shamarran jimmaatii fi rakkoon shamarran jimmaa yoo tumte kororexii dhufiiti rakkoon jiru kana ana isinitti hima rakkoon jiru shamarri jimmaa wallagga yoo dhiirsa wallolte kororexii dhufiiti sini galee tahararge yoo dhiirsa wallolte zayita itti naqi tawallootiif ta'artii awaadaati akka harree kanatti tumtuun jaalalli dhiirsaa kun itti abaasa deema bakka fikiriin dullaan seena dhala wallootiif tawallootiif ta'artii jechuudha gizee dullaa barbaadu dhala wallootiif dhalaan artii ofii si'aaf qayyamaa deemti kororexii dhuguun hin jiru tumtee kaatee garuu akka gootu jira dhidhiittee tuma kaatee biraan deemtu tumtee caccabsitee daaraa gootee eegasii sossobdee dhungattee fiqirii kennitaaf jechuudha jaalala kennitaaf hin dagatti wajji bullaan halkan dhungataa bullaan ganama dagatte kama qaamni isii dirmamuu kan gattaa hin dandeenye ol ka'uu hin dandeenye kana dagatti ragaa wajjin sitti maa jechuudha rakkoon bakka kanatti Muhammad Tajimma yoo xiqqoo isin haadhe beqee harakeetii isin siin jette booksiin itti naayte kororexii fiilii jechuudha dhala harargee baay'ee akka isin jaalatu yoo barbaadde dhala mabiraa irratti hin jalajjanii harargee akka isin si duutu yoo barbaadde dhala mabiraa tasu bilbilli dhalaa irratti hin bu'in bilbilummaan dhalaa irratti bu'uu baannaan salaatuu baatte dalagatte dalagachuu baatte hattuu taate sheeka taate qeesii taate wanni dhalaan harargee jibbitu bilbilummaan dhalaa biraa irratti hin bu'in xirfi irratti hin jedhin duutee badde ati waan feete balleessi feetuu nama ajjeesi jaartiin ta'e harargee taanaan feetuu nama ajjeesi foon nama nyaadhu bilbilummaan dhalaa irratti hin bu'in hinaaffaan jira a'uudhu billaahi mina shayxaan rajiim akka waan rabbiin gaafa hinaaffaa kana uumu magaazana bakka harargee keessa kaa'ee achirraa shamarran harfiitiif harargee wallootiif wallaggaatiif booranaatiif jimmaatiif akka faafalee akka waan makka faafayaan hinaaffaa harargee keessatti bu'ee malee hin jettu jechuudha makka faafayaan akkas bilbilli irratti hin jedhin ta jimmaatiif ta kutaa biraa sossobdeetuma irratti fuuta rakkoomti ta kutaa biraa amma ta arfii tanniin ta jimmaa tanni xabaa himaan qabdee yoo islaamaa fa'a taate kitaaba kan itti himtee sheekumatti fa'a bakka wannoo jette sheekaa isaa himoomtee rabbiin keenya kunoo diimtuu fuudhaan hin jedhee gurraattii fuudhaan hin jedhee magaala fuudhaan hin jedhee haraama dalagurra anjaarti kee si jala allaaba seenurra si jala guyyaa qiyaamaa gubachuurra zinaa dalagee argitee ijaal zinaa dalagurra atiin tun intala islaamatti jaartii nama guddaati laaletta kana kunoo jaala isirratti fuudhatee yoo madisiifte taarfii taara jimmaa tunni ta walloo kutaa biraa miskiin bakka jaarti kiyyaa haraama dalagurra haa fuudhu jette jara bira abidin takka zayitan asirraa akka daayinoosariititti si balleessan jedhee deeman malee masaanuu dhima dheeyyaman jechuudha. Kanaaf shamarran harargeetti walii galuu yoo barbaadde akka isaan si jaalatan daran si jaalachaa deeman yoo barbaadde osoo duutee badde bilbilumaan xirra sirratti hin jedhin bilbilli nadhoo xirra sirratti hin jedhin dhalaa wajjin hin deemin jechuudha. Tabiraa tajarri hin beekne wajjin haasofte taanan wajjin karaa deemte taanan ofii keetii qalmaaf qopheessite jechuudha. Ofii dhabbafamuu barbaadde jechuudha. Qalmaaf of qopheessite. Dhalaa jarri hin beekne wajjin deemnan qalmaaf qopheessite jechuudha. Sini gala. Taarfii kana mootu abibti bareedduu naamni dhimma sossobdaa afaan nagaa itti haasoftaa saniin hin diddii hin quuta achi garagalchite. Sokkeettii kana quuta qabattoo fa'a. Awaata ati dullaa itti hammeessituun si jaalataa deemti. Awaata dullaa itti hammeessituun dhalaan arsiitii fi ta walloo. Ta arsiitii ta walloo awaata ati dullaa itti hammeessituun si jaalataa deemti. Tajimmaa mootu qalbii qulqulluun si jaalatti yoo ati tumte kororexii dhugdii jechuudha. Ufajjeefti ilma gumaa si gooti. Ilaamee jettan jara. Ilaamee bareedduu koo wallaahi billaa ani sin jaaladha. Naam jetteeni quraana fa'aa qabattee bootta jechuudha. Itti bootta. Akka isin jaalala isiitti cammaraa deemu ilaamee wallaahi bitti koo ani siin faddu'a. Sin jaaladha wallaahi bareedduu koo naam jettee isin muluma itti garaa jabaatte quraana fa'aa qabattee bootta jechuudha. Bakka asii jettee duuti sammuu rakkoo miti. Warri amma akkatti yoo dhabe ufajjeetaa jiru kana warra gaafa jala jiramu viidiyoo quraana qabatanii itti booyan lafa qaanii miti jarra bira aadii quraana irratti seennan jarri du'aa addaa si baasaa waadaa si seentee jirti si dhiiftee deemuu ufajjeesuu filatti jechuudha. Kanaaf warri dhiirota yeroo shamarran jimmaa jala jentan ittiin kakatina wallaahi billaahi itti jala dheettee quraana qabattee itti kakatte isiin si dhiiftee deemurra kororexii dhugdee si ajjeesuu filatti maaliif aadii si seentee jirti jechuudha. Awwallagga ammoo akka ati jaalatu yoo barbaadde
Tawallaga akka isin tijaarratti yoo barbaadde marroo fi daawudiin farti garaa keessatti illee jirti. Jaan marroo koo woboo koo woboon zoonii kibbaa akkas ta'e woboon zoonii kibbaa akkas ta'e kan maatu waa'ee ma woboo kana haasofnaan siiduuti shamarran wallaga waa'ee dullaan barbaachisu isii kadhachuun barbaachisu waa'ee jaalalaa ittiin haasoftu waa'ee ma daawudiif waa'ee marroo kana haasa'i bakka waa'ee ma woboo kana haasofnaan siiduuti tawallaga tawalloo mootu waa'ee kilaashii itti haasa'e abbaa keetii kilaashii binna abbaa keetii waan shiroo barbara ergina abbaa keetii qalaayii binna affariin akkana daffaraa jirti gumaa maarree baafna gumaa ebaluu kennaa baafna isin bara warra sanyii ilma warqituuti minaamin homa shiroo barbaree kana waa'ee qalaayii waa'ee kilaashii kan itti haasa'e siif duuti yoo isin saniin didde hudduu keessa tumtaa jechuudha hin tumtatanii yoo isin kanaan didde dullaan seenu dhalaa walloo ta waa'ee kilaashiitii fi waa'ee qalaayiitiin jaalala didde dullaadhaan seenu dullaan fiqiriin seena deema jechuudha dhalaa artii mootu akkam jettaan fuutee miti boru akkana godhanna iftaa makiinaa bitanna baatii kana kanaan goona baatii kana kanaan goona gideema kana jala qabna bakka baatii kana mana ijaaranna baatii dhufu konkolaataa bitanna baatii dhufu mana ijaaranna gaafa galle sarratanyaa si qaxara jettee ciqqima duniyaa kana jala deemte si jaarata deem kana yoo didde dullaa duuban itti fiddaa jechuudha dullaa argannaan qat bakka qayi masmariin asallabtu jaalalaan sirraa waxxaramtu amala qaba jechuudha shamarran kutaa hundaatu amala garagara qaba isin galee kara gujii boorana kana illee waa'ee magaalaa kana fa'a itti haasoftaa afaanuma loqoda guyyoo waariyoo kana fa'a haasoftaa ufumaan marataa deeman bakka loqoduma hamzaa boorana kana loqoduma bakka akka ijoollee keeniyaa kana itti haasoftaa ar ila fuudha fetti minaamin kanuma kana itti haasoftaa ufumaan woxxaramaa deemti tabaalee yoo jaalatte mootu baale shamarran baale yoo jaalatte barnuuti ka biyya keenya keessatti biyya keenya biyya ormaayita akka ergamtu kana osoo biyya keenya jiraanne biyyi keenya iyyuu baale Ameerikaa xiqqoodha baale Suudiidha abbaan kiyya kunoo biyyatti saraatanyaa gabaree hagana qaba saraatanyaa hagana qaba biyya galleetini gabaree qaxaranee daraysiifanna nuhuyyuu akka Suudii kanatti baatii baatirraa dirree ishee kana huseen nu ziyaaruu dhufanii kanuma itti haasofta tabaalellee bakka akkuma warra keenyaa mucaan haftaamidha warri isaanii jetti galteetiniin shaqaalaa qaxarachuuf akka madaamni fi qaxaratte kanatti galtee shaqaalaa qaxarachuuf si jaalataa deemti jechuudha si jaalataa deemti tashawa dagan dhalaa shawaa mootu akka jaalalli si seen yoo barbaade farshuma itti qicca tashawa dagan ammoo ganda tajii taana deemtu jara gilee jala jantu haadhoo koo jettaan shamarran shawaa kana kam isiin nagamu akkam obboleessa kootiin jetti akkam nagaa manna haaraa jaalala shamarran shawaa ana dagan kam isin daga koomentiin gootan jalatti koomentii maan goone gila isin arte shamara shawaa tana ajii xiqqoo isin mana dhabe qorichooma faadha tashawaa jechuudha ajii qorichooma mana kaata yeroo isin arte bucuu qomaan qiccee jala kenna fuut ol gootee yoo mirqaante kaanfannaan sirratti baate dagatte waan walitti adosan godhu jechuudha jaraboo gilee jala jentu waan biraan jettu miskiina jarri hedduun isin ciqicidhii kanallee qabanii ufajjeesuu munaamina kana hinaaffaa kanarraa bilisa so jara gila itti haasoftu haasaya babbareedaa waa'ee siyaasarraa bilisaa itti haasofta bakka haadhoo koo lubbuu koo bakka irra hedduu bakka gila itti akkam fayyaa keetti haadhoo koo nagaan bultee haadhaa koo nageenni waaqayyoo siif haa baaqatu haadhoo koo bakka gilee biraa gabbaatu ol deemtu itti bilbiltu irraa kaaftu itti cuftu haadhoo koo tana biraan dhabin awaata ati haadhoo koo jettuun onneen isii kun addaan cabaa deemasi onneen isii kun ati kophee maan keessa ol deema yoo gaaduraa kophee miila qullaa seente kaarsilti seensifti guyyaa lamata gaafa itti aanu mootu kopheen seente gaafa itti aanu mootu kophee xurii qabuun seente gaafa itti aanu mootu konkolaataa bajaajii seente gaafa itti aanu mootu makiina mana seente gaafa itti aanu immoo minibaasii yoo fete effeesara yoo fete ayisuu seente onneen isii kun awaata ati haadhoo koo jettuun banamaatu godhe jechuudha onneen ash mee ammaatumaan kutaa biraatu kahiika haadhoo koon beeni haadhoo koo akkam nama fayyaa keetti nageenni waaqayyoo siif haa baay'atu maatu itti dhaga amma gizee nageenni kun hundi keessa soo kanaaf gizee jaalala qabsiisuu heddu akka isiin sitti dhaarre maal jettu